hanan jarjarte akkatin fiigini duraanuu si beekaa onneen sin kutini boo hedduu jarjarte ofiin unnaqini yeroon ammaa kun yeroo of eegani kanaafin siin jedhee meenarra laalini nama akka keetii takkaa nagarreeti toohida ibsite afaan oromooti. Jaalalti hanaanii onneen na dhaabbatti yoo kijiba seetee kollaali baniiti dooktaran naaf himee nama rammareeti dooktarri kijibuu san dubbata waan qabaniin dhufanii jarana kaa maal godha sanuu harreen kormaami ilma wahiitu hodha nyaatatu jira malee silaa hafullee fedhe gaggeessama bichaatu harree xiyya sanirra maashaallah naa jedhe itti fe'adhee dhufe maal godha kaaree kooraa garii yoo nanise hajara na baraa cooraa kormaa hin tahin malee silaa isiin jajjaba akka hin seene darre gaggeessaa yoo an soberee fuwaytaan hidhumaatiyyuu hin garre eenyutu hubataree dubbiin too dalga deemti akkamisaa leeyiraan gariin yaanneessiseenti yoo an harree hidhadhee gahe eeyyen balbala wardiyyaa wahii dhufee naan jedhe yaa jarana maal soyxasii galgalaan garuu anis hin beeku barkaa sargii halkanii jedheetiin hin kadhadhe lammatatti hin deebi'u bannaana jalaa bani. Barri yoo narraa banan ummannas keessa guutu sila maali yoon jedhe shamarri faan bareedannaan hin lolinaa malee takka fudhachuu fedhe bada gaggeessaa qaalii ummannas jala ciisa anarra si hin galu asumatti na dhiisa. Rakkoon kiyya ammootu surree kootu ciccita takkaree buna gartee rakkoon kiyya ammootu silki surree kootu ciccita takkaree buna gartee bilbila keenaa kenninaan jette nasii bita garuu yaa gaggeessaa koo bilbila kiyya kennuun anna socheesse miira abboo yooniif barbaadda mucattii maqaan siituu ni jedhamti Samiira maal jettan isin wanni an dhufeenis bootti aaskoo hodhaa kennadhee hanga ammaa hin baane wanni dhufeenis bootti aaskoo hodhaa kennadhee hanga ammaa hin baane abboo namni gariin faa hafuurri isaa dhahaaranaan jechuutti jiranii arra dubbiin hin taane wayituma an ol seene ummanni huccuu isaanii afaanitti marata gariin quba isaatiin anatti wal akeekaa jiran na hamata warroonni na hamatan tokko maqaan Faaxuma isii ofittiin dhiisu qabee ofirraa tumaanu takka faattishnaan jette maqaan isii Mandariina gaggeessaa na qarqaraa waliin qabnee ariinaa tunumna qabdi naan jette yaa jarana hin feenu ciqaaceqee tortora badii asii deema si achi saqi nuti ganda kennattu nuun hin jedhinaa buufa gurbammaan fuudhu sunuu baraan godhatu suufa kan hundarraa si dhibu nuti bargaafa cidhaa sirritti nyaanna marqa beela heeyyoo an dhufu mee maaluma si arga an beelanna jira isin nan garre malee gara kushiinaa taree yoo miila tokkoon seenu ijoo achitti arge baraa mucaa gabare maaluma achii godha kan an jedhu si ichi maal saquu yennaan bishaan salaataa dhabee jedheen diqonaa gici dhugama sehe inni ayyoomsaniif rakkadde akkasiin lafee sanis osoo nyaatiin hanqadde hundaafuu beelas ta'uu dheebuullee nan sabbara niyyaan attas deebisaa amma hundaafuu beelas ta'uu dheebuullee nan sabbara niyyaan attas deebisaa amma nan mara garuu warri as taa'aa shabakaatu na darbe jechaa gar misenjaraa kan fiidan isin arge garin miyuturum godhee gara tiktookii deemuuf baha deebitan maqaa isin dhahaa irra takka ergaa natti laatame mee amma siniin gaha garuu warri singilsaa dandaha jaami'ul ulum jirra hulaa ilmi barnoota asi baratee baanaan onnee tanteetu goota jaami'ul ulum jechuun akkasittiin fakkaanne warshaa makroonii paastaa kan bultii diin ijaaru eeyyen markaza kenna ofitti maanu kaasta hoomacha afaan guuttattee markaza kenna qeequuf maalii dubbii gayyaasta leenca fakkii barbadaa ustaad Ibsaa Arwaanii kan ijaaree dagaagse gaafa inni akkanatti bultii diin islaamaatiin fidee walitti ijaaru tiktook irraa nuqee warri yaan harkaa doomee rabbiin sammuu gabaabse dhagahi warra tiktook kan warra imoo qeexu eebba qofa osoo hin tahin bultiillee ijaarsifnee gabbaasuu kenna beektu ati laayivii irra bareenni tami jettee achitti filachiifta durriyyee waliin beeyne hidhii wal siphachiifta akkuma warri mootii bareeduma sii laaluuf achi deemes deebii jetteetiin taphachiifta nuti immoo diin islaamiin bultii halaal ijaarree kunoo walitti finna paarsantii dhibba nutuyyuu isin caala samaalumaa wal ginna beekumsaan illee ta'u barattootuma teennaan mee dorgommii nu baha jennaan chaalenjii finnaan garuma sin buutan dhabne mee maaliin isin dinna adabadhaatiin taa'aa yookiin dhibba galchi
is zeroon isiniif hinna. Ustaad Ibsaa Arwaankoo fuulduratti nuuf deemi maaliyyuu siin gitu. Jaami ololum jaarte urjiiwwan kan kee kunoo bultii diiniin gabbaafte aanoo badhaasa keetiif mee maaluma siif bitu. Oh teacher, a teacher is standing with gentle grace, a smile of hope upon their face, with patient taking caring eyes. They help young dreams begin to rise. They hold the book but give much more. They open every hidden door. Not only words, not only art. They shape in the mind and beyond the art. When days are dark and lessons hard, they guide us on, they keep us strong. They never leave, they always stay to show the right and better way. A teacher planted it in the seed of hope, of truth, of very need. And how the seed is small at the start, it grows forever in the heart. They teach us how to read and write, but also how to choose the right. They show us how to stand up tall, to ride again when may fall. Their voices calm, their words are kind. They leave deep footprints in the mind. Each lesson given day by day becomes a light along our way. They do not seek for gold or fame. They work with love, not for a name. Their greatest joy is when they see what their students can't really bear. A doctor, leader, wise and strong. A person who knows right from wrong. Behind them stands the teacher's hand, guiding it softly, making them son. Even when the years have flown, and we must walk in this world alone. Their word is still in our mind. A voice so warm, so wise, so kind. Oh, teacher, you are like the sun. You shine in everyone. You keep us light. You help us grow more than you will ever know. So here we stand with yours. This so true. To say simply thank you for all things you have said and done. For every child, for everyone. Yaa Ustaad Ibsaa kan koo imalli keessan cimee haa deemu gara dura gammachuu urjiiwwan soorteef kuduraaf muduraa yaa ilillii birraa koo.